oduu gammachiisaa obboloota keenya biyya alaa jirtan maraaf waan haaraa qabannee dhufneerra. Eeyyeen fuulli gabaa keenya gatii madaalawaa fi qulqullina guddaaf kan onnan simboof miidhagina faaya mana keessaniif kan ta'edha. Fuulli gabaa keenya meeshaalee garagaraa bifa miidhagaa ta'ee fi bifa dansaa ta'e isiniif dhiyaatee jira. Maarri isin meeshaalee akkamii barbaadu? Meeshaalee manaa bu'aalee mukkeenii ta'an kan akka soofaa, kan akka teebilii, TV istaan, siree ciisichaa fi kana malees oomishaalee elektirooniksii kan akka TV, firiijii, jiippaasii fi kan kana fakkaatan ajajachuu ni dandeessu. Daddanu godhu yeroo jedhamee fi qulqullina addaa isiniif dhiyeessuu keenya akkasumas maatii fi firoottan keessaniif sabpiraayiz gochuuf yookaan kennaa gootanii meeshaalee kanneen bittanii kennuuf eeyyeen iddoo barbaadanitti akka itti isinii geeffamu yoo feetan isiniif geessuuf nuti yeroo hundumaa qophiidha. Kalcha ba'uun oollee gufuunu miila nuufitte ijoollee gufuunu miila nuufitte ijoollee gufuunu miila nuufitte ijoollee. Maarree kottaa ilaalaa bitadhaa filannoo keessan fudhaa filannoo keessan ni kabajna akka fedha keessanis sissimachuun sin keessummeessana. Booneti miti beektaa booneti miti an boo'ee tan si dhabee. Gammachuun keessan nuuf simboo keenya yaada keessan kabajuun amanamummaa keenya ni mirkaneessana. Iddoon argama keenya magaalaa Asallaatti ni argamna. Odeeffannoo dabalataaf bilbilli keenya Duwwaa 933 72 42 72 yookaan Duwwaa 9 Duwwaa 8 21 96 22 heloo yoo jettan nu argu. Sooshaal miidiyaa karaa feesbuukii, tiiktookii, waatsaappii, iimoo, teelegiraamii, instaagiraamii kallattii garagaraatiin nu qunnamuu ni dandeessu. Yeroo kamittuu bilbila sa'aatii 24 guutuu nuti qophii keenya xumurree isin eegaa jirra. Maarre isinirraa kan eegamu fuula gabaa keenya qunnamuu qofa. Karaa bilbila keenya immoo heloo jechuu qofatu isinirraa eegama. Yeroo isinitti fudhatin dawwala. Yeroo kamittuu qophiidha nu argattu. Toluu ba'aadha Boonii qilleensi raasee Dabdachuun karaadha Shaggar yaa wiirtuun kaleessa Riqicha lafeen ijaarree Dhugaa abbummaa maddasaa Bararaaf kennuu ta'aaree Ilmoo yooma barachee Bira darbu Riqichi cabee Bira darbu Darraa gamatti Bira darbu Shara bandagnu darbo warqa molatti darbo iyyi magda